Gandi warri kun san dhagayanii. Eenyusa? Hey! Ibsaa dabarseen ibsaa. San dhageeysanii. Yaaboo dakatanatti aduun takkana haleelteetiin haraaraa wajjin hammaan tan ol seenuu guyyaa. Hin dhaguu barra ol kuti ka. Asuma ga'e asuma ga'e. Dhiisi firraa. Fiinxumma dabaa tanarraan taa'a. Sikkannuu mee waa xiqqoo inni nuu waajimaana fi'iitii miti. Intala hojjaa sana itti fuusiif mee. Suutaaf hime yaaboo dandamattanii fi ankalee magaalaan oolee nuun dhageenye bar maalimmoo maaltu gube goojjoo. Waan beeknee dhiise yaaboo. Wanni keessatti gubatanii jirti. Isiinuu goojjoo ooyiruuti yoo gorboota tokkoo fi harqoota tokko tokko taate malee meeshaan biraallee keessa hin jirtu dhiisi. Ah yaaboo harqoonni keessumfaan haarayaami akkamittiin baafatin immoo. Sawa irraa tanaati jaartiinis hoggaasuma karaa qe'ee ol deebite anis coree takkaan laalladha jeetiin ooyiruu gamaa sanitti cikute. Een arkee bara eeguma dhumte dhaqabne. Osoo mana guddaa taatees hammanumaa bar baga rabbii tanatti isinirraa oolche yaaboo akkamitti gubachuu dandeessi immoo goojjoon. Yaaboo ibiddilleen keessa hin jiruuti yoo namummaan itti qabsiise malee waa ibidda keessaa ka'e miti. Faana gartanii duuba. Yaaboo kaleellee abbaa araddaajii tanuma xiinxalaa ollee waa faanallee nagarree bara irraa gandaa farfataa baasuun oolani. Akkami nama shakkitanoo hin qabdu ati. Yaaboo awwan namaa waan loleenis waan qabu wanni niin abalu jee dilii itti seenu hin jirtu. Akka ibidda keessaati hin jenne kalee ibidda keessatti shinne. Dila baranaa kan ibiddi halkanii guyyaa keessaan dhumnee wayi gubattee gojjoon nagumaan keessa galaa. Ahaa ati edoonuu keessoo bultaa'u. Baati meeqa? Jimaan keetillee wayinee jire. Ati hoo maali wanni eeydu ooyiruudha? Maali wanni goojjoo si galchoo? Waa eeguu qofaaf osoo hin ta'in boo baranaan akumattiin goojjoo san galaa'u. Namaan shakkuus hin qabu jette. Hin qabu wallaahi. Haa ati hoo Akkam bakka shakkitu hin qabdu ati hoo. maaliin shakka? Nama goojjoo teessan tana gube haa barleen cibbaa darbatee hin wallaaluu jedhaniini. Akkasuma eesila. Bar'ee haa ammaa yoo gandaa farfataa baasanis eenyufa shakkitan jedhanii isin gaafachuu wayi oolanii. Ganda maalirraa cinqanii uwwisa? Akkamitti hin cinqine beekamu qabaa bar namni yakka kana hojjete yoo kanatti itti dhiisan har'a goojjoo gube boru mana gubaanire. Namni mana gube waan jiru boo. Goojjoo nama hin gubne kuno. Goojjoos namni gube waan jiru. Maaltu gube duuba? Goojjoo moo? Eegaa eenyufa shakkitan jedhanii isin gaafachuu wayi oolanii. Ganda maalirraa cinqanii uwwisa? Akkamitti hin cinqine beekamu qabaa bar namni yakka kana hojjete yoo kanatti itti dhiisan har'a goojjoo gube boru mana gubaanire. Namni mana gube waan jiru boo. Goojjoo nama hin gubne kuno. Goojjoos namni gube waan jiru. Maaltu gube duuba? Goojjoo moo? Eegaa Madabaatu gube. madabaatu gube. Madabaatu gube. Samaal jettaa hawa. Madabaatu gubee hin jedhe. Akkana ee bultii waa dhagaan jedhammoo maal jedhansa akkami gaa madabaan goojjoo gubuun tunoo Akkatti gubdeefuu gubde gaa. Samaalaa soyitiin dhalti arra. afmee odaati. Taamuma gaa madabummaan goojjoo gubde tun Tanumarra teessu tana kuno. baasuma ee. Madabaa mana jirtu tanaatu goojjoo ooyiruu guba Dhiisi ibsa harka dubbiidhaa goojjoo isumaatu gube. qabe afaan keeti. Haatii fi hawaan fi akkami gubdii mitiiti. Bagumaan ganda hin cinqinii hin jiru gaayisii malee goojjoo tana ka gube. Booda dhaabe haa dubbii kana madabaatu gubee jette isiini. Madabaa tanaatu waa qabaa bara. Ati dubbiin siin galle. Mee ta isaatti dhiisiiti hawaa teenya dubbiin isin jidduu ni jirti. Ammaalittiin beeka dubbii qabu isumaawi. Dubbii akkam. Samaalittiin beeka an barana waa arkuma teenya hin fedhu. Nagayuma baallaamoo. Ee ijoollee tana arkaa jibbe eessaan irraa geessa an duuba an ijoollee isaa. Aboodaay maal gaa wanni ijoollees jibbisiisaa tun. Sani maraatti intalti. An salaatuma kiyyaaf jeetiin ijoolleen na jala fifincaantee kana na jifne madabaa tana tolfadhee hirriba kiyya kophaa godhee bal'aan. Madaba hamma goojjoo gubde tana. Saba namaa maaltu goojjoo gubaani booddee madabuma tanarra ijoollee natti hin raffisin jee dadhabnaan gaa biitti dheebisa ganamuu xaarachuun dhaqqabadhu goojjootti hin galefirra. Mee dhagee ibsa akkati dubbii jallisu ka salaatu waa isa qofaa miti salaati ilmaan fi nama laggachiisu ammoo waan dhageenya inni bar ture yoo eegaanaa fi ijoollee tana balfuu eegale. Madabaa tolfannaanis ijoolleen xiqqoon boodaa lamaan tun faannaa tubbaa jala rafa anaa tubbaa jala rafa jettee osoo isa jala iyyaati. Duba akkamiin godhaan ilmaan isaati? Sa'oojjaan kun ni qabbanaa'e. Intal ka'ee oowwise haa dubbii minnaaguu ni beeyta. Way isin dagadheemi afammaan shaa godhee dhufa. Bar beekaatiin akka isiin nurraa gabbaatuuf akkana godheeti. Kunoo madabaatu goojjoo gube jedhaniiti. Sii galtii dubbiin akkas hin jenneeti. Ati wanni manaa baasee goojjoo si galche maali? Sa'oojjaan kun ni qabbanaa'e. Intal ka'ee oowwise haa dubbii minnaaguu ni beeyta. Way isin dagadheemi afammaan shaa godhee dhufa. Bar beekaatiin akka isiin nurraa gabbaatuuf akkana godheeti. Kunoo madabaatu goojjoo gube jedhaniiti. Sii galtii dubbiin akkas hin jenneeti. Ati wanni manaa baasee goojjoo si galche maali? Aboo anis dubbiin anumaaf galte. Eegisiifuu wanni goojjoo gubee madabaa osoo hin ta'in waan isin na barsiiftan tanaa'u. Ilmaan karooraan horaa jechuu moo? Eeha ammaanuu ilmaan jaataaniimi. Jaasammate. Hai saniifuu haa amatuma amataanii walirra dhadhalti hin gartuu gariin faallakuu fakkaatti. Dhala xiqqeessuudhaa fi addaan faffageessuu tolchite wanni goojjoo si galche hoo maali? Sajaartiin diyyatuunis ta kophaati bira geenyaan qacamu akkam ta'e jetta. Wal mari'attan ka'a. Hai sayoo hiree ifiitiin guddattii kafeete jennee itti ofnees warran duraa hormaanni abaariif hoggaa saaxilulaalleeti garra. Kunoo ussoonis olluma kiyya falii isaatu narra uuruu qaba. Ilmaan kaan waallate malee sagaluma kudhaniitu fadhiidee illataa fi haadha qororofooytee akka isin jirtu ni gartaa. Ani kakaroo dhalaa jechuun keessan sannaaf taateetiin madabaa tolfachuu fi goojjoo ijaarrachuu seena kaa ifiin dhaqqaba jee. Yaabata jarjara. Kunoo gaa dubbii mataa butanii fiiguun tana qabdii bar. Bar ulfa dhibeen sun waa jaarsaa jaartii bakka bakka raffisuudhaa miti. Tureemi isinirra way jimaanuu afaan si goggoyse as laadhumee haasasan ibsa. Ooti taa'imee hawaa teenya goojjoon baga gubatteeti. Goojjoo qofaa miti madabaan tunuu diigamuu qabdiiti. Dhiyoo tana walga'ii dubartoota araddaa takkan dhayne isaati haawa. Numaan dhaqeemi. Waan gaarii isin barsiisanii duuba. Ee sila akka humna teessanitti horaa jechuun san gaaru. Bar wadaay tooftaa san isiitu naan eehamnee ja'a. Ta ilmaan hojii wiliidu sila anumaa oomi. Eegasiifuu wadaayitu keessaa hin qabne jechuu wallee. Ani osoo hin dhadhaluu fedheen goojjoo gala. Ishka egaa kun gali kaafetummaas ani maal na dhabda. Mee tana taphaaf ja'aatiiti. Ulfa ittisuudhaaf tooftaa hedduutu jira ballaal. Amma laal ati faan ni hoosiftaani. Yoo harma guusuu baattee bar ilmoon sitti naaftu. Gam tokkoon harmi ilmoo hootuufis dawaadha. Karaa kaaniin ammaas ulfa uggurtee jechuudha. Yaa isiin osoo luisituu faadhaa dhaltii bar. Karaa kaaniinis kiniiniitu jira laal. Naalaali kaaboo anis ni liqimsa. Kadhalaatii bar hoggaa liqimsan ammoo jaarsa biraa wanna jettuuf jechuu baattu firii 28 moo kana osoo adda murre guyyuu wal faana liqimsuu qabda jechuudha laal. Yoo akii namaa irraanfattee hoo. Guy tokko jidduu oollaan ni bada beek egaa ulfooti jechuu osoo liqimsitu. Kiniinummaan kunuu gosa hedduudha. Haakimaatu addaan si baasa qaceellootti laal. Humnatti hoo dandeenyaa dhiiroo. Rakishaa bar irra guddaan isaa bilaashittuu kennamaati. Mana haakimaa hundatti argamamaas. Duuba samaanuu ustaan marraatu. Sawahiin usee isin waatu hin qalbeeffanne malee bar raadiyoonaanis ganamaa galgala tanuma lallaba. Bar inuu kiniin maleedhaas qorichi hedduudhaatu jira. Lilmeeniis ni jirti. Tan waraannatan baatii hamma tokko laal hunnoo yaada maleedha shikifiir kattan. Wanni beeyne nama beeytu malee bar silaa biitummaan guutuu nu argachuu qabdi. Bar yaaboo wal quban qabduu baanan san taateeti malee tooftaan meeqaan tami maal jedhaniini halluuppi jedhaniinii fi ammaas diyaafram jedhaniini haakimni gadaamee isaa keessatti awwaaluus ni jira laal. Hajaartiin reefa feesisanii wallee. Bar jaartiin horee wallee ijoollumatti absimaa irratti miidhamte. Dhalarratti gadaamee isaan illateeti wiliyooniin dhala jette mataa isiitii yaafuu soda jee haakimni gadaamee isaa cuqqaale. Eeha mataan isii baduurraa ilmaan ni qabdii dhala san dhiisutu wayyaadha. Gaafa dhala fadhan hoo duuba. Haay humbar yoo kiniin taate dhiifnaan ulfooyte lilmee taatus yeroon isiidhaa dhumnaan ilmoon ni teessi. Gadaamee isaa keessaa kan kaayan kanaa saakimaatu baasaati rakkoo takka malee dhaltaa bar dhibde takka uumu. Sadhalaan magaalaa danuun tunuu amata meeqa kanuma fudhatti. Kunoo babbareedduma tanaatu waggaa meeqa taa'ee hoggaa feetes dhalaami. Ilmoon isaaniilleen qulisiin himattu'e. Bar qorichi ka irree tanarratti coraa keessatti awwaalan tokkos ni jira. Sakoondamiin yoo na ja'an nagaumaami. Wanti wantaa moo? Ish kheyri sun eksiitiimi. Bar waa eersii qofaafi miti. Dhukkuba dhaluudhaatii fi ulfaas ni ittisa. Ajaa'ibuma qabdan immoo isin. Takka moo takka gaa. Beeytanii jaarsaa jaartiin qaama waliiti. Keessaawuu hirribaa fi hormaata irratti wanni wal qaanfatanis hin jirtu. Jaarsaa jaartiin ifiifis wal mari'atanii haakima naannoo ifiitiinis mari'achuudha qaban. Addaan isinii baaseeti baati baatidhatti isin hordofa innuu. Ee warri kam taana jee akka ta'e waan.